Dirqama gaa mirga deemnaam ishee. Jiddumattuu Shee Musxafaa ni beeytaniimi? Ee ee moo ee? Eeyi goggoyduullee hin feenuu beeka. Ani eeyi goggoyduun fedhuu beeka. Gaafa jiru shillaa eega du'ee sheerillaa jeje. Nama gaafa inni jiruu humattuu hin beekne eega du'e ah bar inni waa nama laafaamii bar. Ah inni nama laafaamii. Waan du'eefii beeka. Waan du'eefii beeka wanni akkas jedhamuuf. Silaa jiraateetuu nutti naajamu kutee maal gootaa galata dhabda. Gaafa jiru shillaa eega du'ee sheerillaa jedhan. Tuuta tuutti tuni Sheekh Mukhtaar warri kuni warra dhaloota isaaniirraa kaasee umrii isaanii khidmaa amantitti fixe warri kun. Eenyu ilmaan isaanii har'a? Ilmaan isaanii eenyuun jedhe? Maaliif ustan? Isiniif hin gallee bar tanaaf ustanii bar. As rakkoon asumaa hubee. Bakkumti rakkoon jirtuu bakkuma tanaa hubee. Mucaa tokko ka biyya Muyyaalee Booranaa xarafa Keeniyaatii dhufeetu seenaa Shee Aadam Tuulaa barreesse. Eessaa dhufe mucaan? Magaalaa Muyyaaleetii dhufe. Maaltu isa kaase? Awwaalcha sheekhaa san arge suuraa san. Maal namni akkanaa? Namni namni dilli kun bahee awwaalu maal? Nama kana seenaa isaa qorachuun qaba jechuun baatii 7 moo 8 Harar kana taa'e jenne namtichi. Warra dhiisee asi gale. Maaltu namticha san dirqisiise? Mucaa san mucaadha namtichaa miti. Dargaggeessa. Maaltu isa akkas godhe? Itti gaafatama beeke mucaan sun subhaanallah. Si galee shee ulamaa'onni kun nu malee ilmaan isaanii nuhi jechuutu galeef. Isin amma hoggan isin gaafadhu isinii galuu dide. Itti gaafatamni Har'a yeroo xoorataa kana abshiru nuutu jira namni sheekkotaan ji'u eenyu? Ammallee walii hin gallee bar. Dirqumaan isin keessa naqaa beeka. Hangana kana beekuun itti hin hafne beeka. Hangana beekuun hin hafne. Amata 80 duniyaa tanarra jiraate Shee Musxafaan. 80 ol ta'ullee malaan hin beekne, reefu 80 tuqan isaanii, sanumaafin akkas je'e. Sheekh Musxafaa gandi isaa eessa mee yoo jedhan amma ni beekta? Eessa gandi Sheekh Musxafaa? Amma zabana kana asumatti gartan isin. Eessa ture umruma gandi Sheekh Musxafaa eessa? Gandi Sheekh Musxafaa bakkuma inni deemuu jiran. Manatti nama takkaan galiin da'awaa malee. Ganallee Itoophiyaa keessa namni akkanaa dhufuun isaa ni jabaataa beeki. Namni ka jiru ka yeroo takka ilmaan yaadu, yeroo takka jaartii yaadu, jaartuma bira hoo ka deemuu hin feenu. Ganamuu jaartii bira taa'ee buna dhuguu feenu. Ee miskiina amma sii galaa. Kammoo jiruu dalagatu nama kanaatu dhufa. Ka umrii nazartu lillaahi jiru ganaa ni dhufaa moo amiin maal jenaan jii. Amiin maal jenaan jii arguu hin dandeessu abadan. Jundun jundiyyun majhuul je'e shee Asaboot. Saniifuu inshaa Allah ulamaa'onni kun ulamaa'ota akkasiiti ni beeynaa goggoyduu osoo hin ta'in qaceellotti beekaa jechuu fedheeti. Isinii galee? Qaceellotti beekaa. Shee Abdallatiin dabarsa. Isaantu walii hira. Shee Abdalla kalimaa muraasa anilleen xiqqoo ni dheereyse. Ayyee alhamdulillah sheekha keenya haa galatomu. Silaa manguddoo dabarsa. Ati as koottu. Lakki. Waan kanaatu dirqama gaa. Kunis maayikii jira. Asuma. Ati ni dabarta gaa. Namni dubbatu kursiisan irra taa'a. Hin jiru wanni tokko qabannee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya, alhamdulillahi, rabbiin keenya haa galatoomnu. Yeroo hundaa'u rabbi keenya galatoonfannaa. Amma immoo odoonii fi isheen reefu akkas jedhuu baatee hin dubbannu, silaa caliin ja'a. Ammas waan torbaan kun torbaan qur'aanaa ta'eef keessaa hafuu hin barbaanne waan ta'eefin dubbadha malee, silaa har'a odoo sheekni keenya as jiru, odoo keessummaan teenya tunis jirtu, ulamaa'in jirtu, hin dubbadhu agabaara ta'uu wajjin. Garuu amma waliin dubbadhu illee hin dheeressu, gabaabseetuma. Inshallah namni hundinuu waan silaa rabbiin uumeef. Ikhtalafa kullun muyassarun limaa khuliqa lahu jedhe. Namni hundinuu wahuma Rabbiin isa uumeef laaffifamee jedhe. Hogguun akkana ji'u fakhrun li ahli al-Qur'aan. Warri Qur'aana isii tana Qur'aana kana qaraasisuudhaan dhaadachuun ni gayaaf. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamahu ni gayaaf. Amma sheeni reefu xiqqoo malee dhiiroo harka baasisiisuu deemaa jedhetiin warra biyya biraatii dhufee qara'u jedhe. Hedduu haasawee irra deemee sheeni hogguu dubbatu dhiiroo kami jedhee dhiiroo warri asii hoo mee harka baasaadhaa dhiiroo ni ja'a jedhee sodaadhe. Garuu Rabbitti ol hin baasine isheennen alhamdulillah jedha. Amma immoo sheeyni dhiyoo tana dhufanii dubbatan. Arraas lama taate. An wayniin dhaamu waan biraatii miti guddaa haa tahuu xiqqaa haa tahuu ka dhiiraa haa tahuu ka shamarranii ka dubraa haa tahuu qur'aanatti haa deebinuuhi. Waan gadaan gadaa qur'aanaa taheef laal wanni kun as gubbatti guyyaa 2 jetti laal baatiin hijraan 1447 ta'uun guyyaa 2 qofa tarkaanfanne. Waan torbaan kunis torbaan qur'aanaa taheef amata kana Rabbiin amata qur'aana Rabbiin nu haa godhu. Hogguu qur'aana jenne hadiitni laafa jechuu miti. Hadiithaa fi qur'aanni duraanuu waliin deeman waan taheef qur'aanatti haa deebinu khaassatan faatihaanuu yoo sii tolte malee salaanninuu siif hin tahu. Waan akkas taheef Ani inshaa Allah hanga Rabbiin naa laaffise isin barsiisuudhaaf qophiidha. Isinoo baratuuf qophiidha? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaan kun guyyaa isaaniiti. Guyyaa Sheekh Abdallaa faa, guyyaa Sheekh Juneeydii faa, guyyaa Qur'aanaati. Haqiiqatti nuti duraanuma waa jejji'uu barreefi malee har'a warri dubbatuu qabu warra Qur'aanaati. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akkuma sheekni keenya jedhan torbiin torbi Qur'aanaati. Sheekh keenya moggaa taa'ee haasa'uun natti ulfaata. Insha Allah Qur'aana san ni ayata muraasa qara'ee insha Allah irraa baha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله. مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين صدقت يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. جزاه الله خيرا. إن شاء الله قرآني waan ajaa'ibaatiin nu qananiise Sheekh Junayd, jazaa Rabbi isaa haa kafalu. Qur'aanni dharree sun kana. زينوا القرآن بأصواتكم. Kanaafuu insha Allah Sheekh Mustafaa fi Sheekh Mukhtaar wal faraqatti insha Allah waa'ee Qur'aanaa laalchiftanii jecha gabaabaa nuu dhaamtan. Sheekh Mustafaa, waa'uma Qur'aanaa laalchiftanii jecha gabaabaa nuu dhaamtan yoo Rabbi fedhe insha Allah. Isin akka itti dalaganillee hedduu beeytani. Karee buusan maqaan maal jettan san? Maarree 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 fam jettan san? Eh? Akkana siidhanillee ni dandeessan. Mochisi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، دين kana biyya keessa baramuu maaltu dhorke jedhan, orma lamaan tokko jedhan. Osoo diinii Rabbi kanaa nahani, ulamaa'in hundi manaa bahani, jaarsi gandaa hundi lafaa ka'anii, ilmaan namaa jaahila waan ta'anii. Aalimaa fi aaqila gartee bahuu dhabe. Zaman hayilee keessatti alhamdulillah hanga ama 8 yoma sa'aatti taa'ee xiqqoon hin qaraayise. Kan dargaan naan marsee jiru. Wal mari'ataniiti munkara tokkicha kana si ariina jedhanii gamaa gamanaa hadraan nuun gama jiraatti bahanii rijaala Allah si xaabiyyu sayyida halqiin marti qeebalee shaqiyyul azal goggogaa malee jedhanii naaf deeman. Ittiin laale ulamaa'ii keenya ka biyya keessa qaraayitu kan hin laale abbaa dhufa nam sadiin arge. Aalimni abbaa dhufa kana keessa jiru irra guddaan keessummaa. Darsaan qaraatuun irra guddoon keessummaa. Nam sadii jira bakayyu. Sheeka qaraatu takka, darasaa qaraatu, warra qaariyaa baatu. Wal quban qaban. Sheekni qaraatuma qofa ganamaa eega bahe. Darasaan qarammoo qofa. Sheekni gizeen gandattichi bahu gizee qaariyaa naa baasaa darasaa jiru. Dhugumaan uummataan wal arguu. Tana laaleetiin biyyooliiti amma gana takka biyya keessaan babba'e jedhee ka'e. Bakka ulamaa isaan dhaqee gartee gandaa kana yaamu har'aan tana yoo Rabbiin keenya fedhe yaa shabaaba keenya dubbii gaarii nuu dhaamanii almaru alaamaa shabba shaaba waan dardarummaa qabatte dulloomtullee irra jiraatti. Dubbadhaa isin ishee hin dhaamin. Naa jabaadhaati. Ibsi Quraanaa hajaan kana. Naatti jabaadhaa. Warra jabaatu Rabbi isin haa godhu. Isii warra isin totto'atu gartee Rabbi nu haa godhu. Warra kanaatti Rabbiin keessa haa heddummeessu. Akkasi bakka tanaaf nurraan turin, nurraan turin naan jedhani. Booda fa'aatti malee deebina. Akka itti imma. Sheekaas isin finnu.